Gorsiarraa dhaamsii jechuu qiyya dhiira waa shanan kanan qabne itti heerumin yoo qabaatetti heerumii jetti. Hanqa shanan kana xumuraatti gurra keessan naaliqeessaa sirritti na hordofa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Sayyidinaa wa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Ammaa ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Egaa ilma dhiiraa kan shanan kana qabu yaa dubartii sirritti ilaalii filadhuu jetti har'a. Tokkoffaan ikhlaasa jennee alkaram, lammaffaan akkasumas sadaffaan shahaamaadha, afraffaan zakaa hikmaa jechuudha. Zakaa fi hikmaa shanaffaan shajaadha. Kana hiikaa goona waliin haa hordofnu. Egaa akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhan ni beeytanii namni diin qabu kan amala gaarii qabu gaa isinitti dhufen deebisinaadha je sun amaluma san sirreessina shanan kana keessatti jechuu. Kanarraa sirritti mee yaa shamarran keenya na hordofaa. Tokkoffaan ikhlaasa jenne. Ikhlaasa jechuun maali? Nama gartee dubartii fuudhu tana isiidhaaf qulqulleessu jechuu, jaalalaas waa hunda wafaa nama qabu jechuu. Bifa tana namni qabu jechuun kuni wafaa nama qabu kan hoggaa bira jirtu yeroo dhukkubsattees yeroo fayyaa qabduus yeruma rakkoo fi bal'oo hunda keessatti jechuu. Kan hoggaa ati bira jirtuus akka nama gartee soogidda farra dabarsee dheebuun itti hammaatteetti ganda keessa fifiine jechuu bar dubbiillaa. Kana kan qabu kan jaalala dhugaasiif qabu jechuu. Ikhlaasa suma qofaaf bira jiraachuu dhabde kan jaalattu suma jechuu. Si wajjiin amala gaariin jiraata, suma qofa jiruu gammachuu jiraata, suma qofa jabeessa jechuu. Kuni kana yoo qabaate kaa'inummaa yoo hin qabaanne yeroo ati deemte kageeleetti hin barbaanne kan sirratti kan hoggaa deemte yaa keeta fuunuu barbaanne aboo maaltu maalte yaa keeti yetuun hin salaattu aboo maali yookaan akkana jaa yookaan ogartee maarreedhaaf fedhii maarree naan guutu maarree jaa ooma hin jiru irra ta'anii takka ta'ee jaan akkana hin jenne jechuu hoggaa ati bira hin jirre. Gisee hundaa akka waan bira jirtuutti kasilaalu ikhlaasa jechuun kan hoggaa bira jirtu hunda hoggaa bira hin jirres akka waan bira jirtuutti amaanaa kan jabeessu jechuu. Ifuma amaana lubbuma isaa tana jabeessa barsumaaf amaanaa isaa jabeessa suma qofa jaalata waan ati dubartiin taan qabdu illaanu ati sunuma qabda saniifuu ganda keessan fiiguu jechuu. Sifaata na qaba namni yoo sifaata nan qabaanne ikhlaasa siif hin qabaanne jaalala dhugaa yoo siif hin qabaanne yoo kanuma maallaqa jaalatu taate yoo kanuma gartee fedhumaaf si barbaadu taate kuni rakkisaadha. Yookaan kanuma gartee biyya arabaa yoo ta'e fakkeenyaaf akka gartee itti gariin jejjettu yoo taate asitti fuuneetuma yerootti dabarsinee hoggaa galleta biraa barbaannaa kaja'u san hin ta'u jechuu kun warra akkasiisanii miti. Illaanu asitti yoo biyya tana biyyuma fedhessi fuudhuus bakkuma fedhessi jabeesseeti si hojii deemaa jechuu. Kana qabaachuu qaba. Ikhlaasa waa hunda siif qulqulleessuu qaba. Jaalalaas waa hundaa siif qulqulleessuu qaba. Hoggaan akkana jiru jaalaltii isaa jaalala gartee fakkeenya hin qabne jechuu. Eega gartee gaa ni beeytaa miti dhugaan si jaalate jechuu. Akkasi lammaffaan arjaa jechuu. Lammaffaan nama arjaa. Arjaan tun arjummaan tuni jaarsi arjummaan qabne kan gartee dhiirarraa keessaafuu waan faarfamtu waan beekamtuudha. Jaarsarraa ammaas bifa jaarsa saalee hoggaa ta'e keessaafuu arjummaa qabaachuu qaba. Suni namni gartee arjummaa hoggaa jennu kan gartee kannaas hoggaa kan wasanaa bahee faffacaasu osoo hin taane arjaa waan haati mana isaatti haajamtu waan ijoolleen isaatti haajamtu waan manni isaatti haajamu waan geggeessu jechuu. Baqiila kan taane jechuu. Nama baqiila dooyinamaa kan taane kuni amalarraa dhiirarraatti fokkottuu ittiin jibbama amalaati. Kan waan dhuydu sitti hisaabu kan waan galleqamsutti sitti hisaabu kayoonii fi ati maallaquma keetti irraa warra keessanii ergite guyyuma san waraqaa teessii kan nu kan siiqu jechuu. Kuni baqiila nama badaa kan irraa fagaattu jechuu. Kun maaliif irrina dhiirummaarraa illee irrina qabdi. Itti gaafatama firraa geggeessuu hin danda'u namni bifa tana qabu jechuu. Baqiilummaan kun baqiila yoo mana ol seene nyaata yoo ati goote nyaanni dilli kun maali jaa yoo ati nyaatte maakkana nyaata suuta nyaata wooma hundan dhabu jechuu. Inni oggu takkallee aboo waan nyaannu hin qabnu alarraa deemnuu fidi tokko takkaa gaaf takka baqiila heerumte
nyaata gisee hunda numa gooti wooma garte godhi jeen guyyaa takka aboo waan nyaataan binnu fidi jennaan yaa akhi wooma garte wali goggodhii jetteen ji'een jennaan dhakaa felte ittuma shidde eeggatee hoggaarraa banee laal yaa akhi meerraa ganna geefiti jen hoggaarraa ganna ittee fidde dhakaadha gubatee jechuu harki isaa hoggaa gubatee harke ويا سنبودا كجيلي دي ابنو بتيجين بخيل كناتي جرى رب سن الراقبو خدما نياتا سيكوركودو خوفتا سيكوركودو خدما واتا كسيتين كان يو فتنا بيتيتين يو صابونا نابيتيتين نياتا خيبيرا كوتي وان تكرار كاتو يجو سيمتي خنغرتي نمنمان المان سا خن المان سران اركتن سي في المان سران اركتن بخيله جبما نما برتي ربي برتي اللي جبما جچو خوني نمني ون صدقچو دقبو زكاه سنبافتو بخيله جانين خوني yoo nama zakaa baafatullee taate inumaa bargariin kanuma diinillee qabu baqiilaa jira qarshii kan baafne kamatuma saattuun baafne kanuma inumaa saabuna qaamaan dhiqatuu bitachuun dhaqqabne kan shorofkaan isaa akka ajaa'ibaa akkanaa jira rabbi sinirraa qabu akkasii baqiilaa sinirraa qabu numaan gaggabaabsaa sadii sadaffaan shahamaa jechuun kun maal jechuu afaan arabaati kuni bifa gartee dhiira fakkeenya ajaa'ibaa qabu jechuu maal jechuudha hayyaroo gartee namni tokko dubartiin bakka kamalee seente isii baasu yeroo hunda lubbuu isaa tana dura dabreeti namaaf yaade jechuu lubbuu isaa tana dhiiseeti ilma namaatiif yaade nama shahamaa qabu hoggasiin ja'an namni tokko barabalu nama amala bareedaa qabu jechuu amala bareedaa amala faarfamaadha qaba namaaf yaada nabiil jechuu namaati siif yaada bakka hundatti nama hedduu namaa yaadu jechuu khoni akhlaaqa bareeda qaba waan lubbuu isaatiin fedhu namaanis ni fedha jechuu ammaas bakka feete yoo dubartii tana ni gargaara mawqifaati bakka yoo bakka kamaleetti ati arkamtees sibira dhaabbata rakkoos balloos tahee khoni jechuu siimiti nama hunda bira dhaabbata namni bifatana qabu shahama oggaa janabalu ifii dhabeen nama hunda gargaara khoni maalayyaasii hiree maalayyaasii fi ilmaan keeti nama hunda gargaara qarshii warra keeysaniiti ergitu sittiin qorqodu warra keeysan hin tuffatu sin tuffatu gariin yoo warra keeysan ammoo waan qabaanne warra tuffatee si tuffata yoo kaasumata fuudhe tana nama biratti dubbachuu jibba sodaata si tuffate jechuu gatii sittiin godhu ammoo dhiira shahamaa yoo ta'e kan amala gaarii qabu kan bifti isaa bareedduudha nama hundaa wajjiin bakka rakkattettis kas bira dhaabbatu yoo waa hunda keeysattuu shahamaa namni qabu namni akkanaa khoni yaa salaam khoni yeroo takkallee dogongoruus dhiifama si gaafachuu irraan sodaatu hin boonu jechuu bar gabaabdutti boonaas hin qabu yoo dogongora isaa beeka amalli isaa bareedaa waan ta'eef mushkilaan takka rakkoo yoo isin jidduu jiraate waan san sirreessuuf tattaaffii godha hamma danda'utti jechuu waan san ibiddatti qabsiisuu osoo hin taane sirreessuuf tattaaffii godha khonis bifatana qabaannaan dhiirtii bifatana qabdummaas nama hundaafuu khayrii waan ifiin fedhu nama hundaan fedha afuri nama zakaa qabu aqlii hay sammuu kan qabu jechuun zakaa jechuun zakii oggaa jan nama tokko kan waa fahamu jechuun khawaa fudhatu jechuun khayyarraa nama beeku jechuun khawaa hunda beeku wal hikmaa nama qabu jechuun hayyuun jaani nama hayyuu ta'uu qaba hayyuu oggaa taati waan takka dubbii karaa isiin deemtuuf nama beeku jechuun maaliif dubartiin oggaa nama kana hayyuu irra garte nama kanatti heerumuu dandeessi jechuu nama aqlii qabu oggaa garte kan hayyuu qabu oggaa garte khawaan takka osoo hin dubbannetti yaadu jechuu ka osoo wooma arke gadi lakkifne nama hayyuu kayoo nama jidduu taa'ellee nama walii araarsuu danda'u kan gartee haadha mana isaatii fi ilmaan isaa kanaanillee deemuu danda'u kan nama hundaanillee deemuu danda'u ta'uudha qaba kariyoo rakkoo takka keesseenillee akkatti keessaa bahu beeku kana jechuu kayoo isii wallola san keessaa osoo hiikkaan geenyetti waan kana akkatti keessaa bahu beeku jechuu yoo namni ol didillee sun hayyuu jaama hayyuu nama aqlii qabu jechuu waan kana laaliitii filadhu sifaan tun dhiirarraa bareedduudha hedduu hayyuu ta'uu qaba bakka dubbatutti jechuudha arraba isaa miizaanee dubbata oggaa waasiin jiru miizaana godhee dubbata waan dubbatu hundartuu itti yaadu malee numan dubbatu jechuu akkanuma firraa naasoo hayyuu janiin zakii janiin ammaas nama waa fahamu bakkatti waa fudhatu qaba nama sammuun isaa daleeydu shanaffaan tan xumuraati jeenummaa nama qabu
nama boqsiisi baroosoon taane nama jeena jechuu kan dubartiin kan feetu kana nama gartee isii tiisuu danda'u kan ilmaan isii tiisuu eeguu danda'u kan isaan tiisuu danda'u jechuu waa hundarraahu waan dhufaa hundarraahu kuni jeenummaa qabaachuun kuni jaalaluma isaa isii ibsuufu jeenummaadha jaalaluma siin jaaladha jee afaanii baafachuunu jeenummaa nama qabu jechuudha isii tanaas nama jeenaa oggaasiin jaan mana keessatti oggaa jaartii bira dhufe akka nama gartee sodaattuutitti qaddamee qaalii godhee wajjin deema jechuu kanuma jeenummaa sunuma qabu qaysiin dogongortees oggaa dogongorteenuma lolu gartee jeenummaa isaa agarsiisu yeroo kaanis waan qabu qaba jechuu mana kana keessatti wajjin oggaa shonkortaa jirtu wajji ciraa oggaanii fi nyaata gootu wajji godhaa oggaanii fi gartee waan dalayduun da keessatti oggaa dhiqattus ka wajjin akkasumatti waa hunda keessattuu jechuu barbaadeeti mana kana keessattiif qaqqabeeti hojii jiraata sokketaan isiin tumu qunxuuxaan isa biran jirtu arrabni isa biran jiru jeeyna alattiis ilmaan isaa irrattiis namni yoo tuqees wahuma fedhe irrattuu jeeyna isiit eegu tiisuu danda'a namarraa dhorku danda'a isiis ta'e ilmaan isiitis ta'e waa hunda jechuudha jeeyna oggaasiin jaan akkuma dabarsine kana kan qalbii isii dubartii tana eeggachuu danda'u jechuudha jeenummaas ka qabu jechuun akkana jeenummaa namni qabu jaarsattiin boonti bifatana dubartiin mana sii keessatti kanuma kabajaan jirtu ala jeena jechuudha sodaas hin qabu waan dubbachuu fedhe ni dubbataa jechuu rabbi irraa malee namarraan sodaatu waan haqa dubbachuu irraa isin sodaatu waan haqaa ni dubbata jeena jaan tanaaf dubartiin nama gartee gabaabdutti waa shanan kana qabu yoo sitti dhufe filachuu irraan deebiin jechuu akkanumatti yoo kanas deebitee diini jennee laallee filannee injiin diinii amala saatii laali filadhu hojiin qabu tana laali filadhu meeqaatamtu jira ka diin qabu ka imaana qabu kan harkisa qarshiin baafne meeqaatamtu jira jechuudha kan gartee diin kun mana keessatti isa bira dalagaan hin jirre kan jaartii tana sokketaan dhaabu meeqaatamtu jira kan halkicha faqaa turu ka boqsii itti baru meeqaatamtu jira ammaas kanuma haadha mana isaa jaartii isaa tana jaartuma isaa tana hoggaa isiin manarraa deemti ganduma keessa deemu achuma achi fiigu jawwaalli isaa tanuma biraa jala deema taanuma barbaada beelawaa jechuu beelawaa walleenuu kawaa wal dhabduu fakkaate dhalaan ammoo takkuma hundinuu tanaaf katakkitti tanaa'uu fedhii guutee fi mana qabeenyaas godhee fi waa hundan dandeettiitti hin qabne ganduma keessa fiiga bareedduun hundinan dabrinii ja rabbi isinirraa qabu akkana dhiiraa amala kana hin qabnes amala gaarii rabbiin haa kennuu fi eegaa wanniin jechuu barbaadee akka gartee yoonni gartee akka gartee Muhammad sallallahu alaihi wasallam siitee ati sakka Khadijaa faa ta'uuf qabdaa jechuu barbaadeeti yoonni gartee Aliyyi siitee radiyallahu anhu akka gartee ati Faatimaadhaa ta'uu qabdaa radiyallahu anha akkasi akka Khadijaa radiyallahu anha akka Rasuula sallallahu alaihi wasallam bifa gaarii jechuu bifa gaarii nama bifa gaarii qabu amala gaarii qabu filadhaadhaan isiniin jaa waa shanan kana dhiira qabdu laaliitii filadhuu iyyatee banadhu akka jaan aduun guyyaa harreen ballaa jaan osoo boodan iyyine osoo woy waanne firraa hubadhu jenna kaayaa shamarran lakkii jaan barnamni biyya Arabaafaa jiru haadha takkaa dhalee jaanii fakkaatanii hundinuu gosuma takkaa jettee hirriiban dhabin firraa laalee filadhu akkuma badaan jirutti qaceelaanis jira gaariinis numa jira akkuma hamaan jirutti gaariinis numa jira namni hundi tokko miti akkuma beelawaan jirutti katakkitti isaatti amanfatee wajjiraatus numa jira tanaafu rabbiin yaada muraadee isin yaa guutu bak waan fagaate sinifaa dhiyeessu tajabaate sinifaa laaffisu yennaati. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheer godhuun dagatinaa.